Kabajamtoota keennaa warra biyyee waliin eeggannuuf biyyeellee waliin nu eeggataa jirtu hundi keessanuu eeybii namaa eeggadhaa. Eeybii isin tuqa. Eeybii namaa sattaraa. Eeybii teessan Rabbi sattara. Wabaarakallaahu fiikum. Dhiiga namaatii fi fafa namaa hujiin godhatina. Rabbii jedhaa lafa tanatu ilma dhaba. Lafa tanatu abbaa dhaba. Lafa tanatu haadha dhaba. Biyyoo tanatu garteetiniin biyya danqaraa ta namni keessatti jiraachuu hin dandeenye taya. Yoo faajirri minbara koree khutbaa khaxxabe, yoo zaalimni angoo harkatti fudhate, yoo mujrimni amaname, yoo kadhaaba nama amaanaa hin qabne khaa'ina namni nama sehee itti dheesse, biyyi tuni ta isin argitan duniyaan tun guutuun danqaraa leencaa fi qeerransaan guutame ka foon namaa ciree nyaatu ka jiruu ilma namaatii hin tolle taati. Harka wal qabaa. Kufrii fi shirkii eega Rabbi keessaa isa baase itti deebi'uu jibbu, akka ibiddatti gatamuu jibbutti eega Rabbi keessaa isa baase. Maarree nafsee tantee kufrii irraa qulqulleessuudhaan qulqulleessi. Waanyoo irraa qulqulleessi. Riyaa irraa qulqulleessi. Waanyoon dhukkuba. Iyyaakum wal hasada. Waanyoo irraa fagaadhaa jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Fa inna al-hasada ya'kulu al-hasanaat kama ya'kulu an-naaru al-haxab. Akka ibiddi muka nyaatutti khayraata tantee kullii waanyoon nyaatee fixa waan taheef jecha waanyoo irraa baqadhu siin jedha. Riyaa irraa nafsee tee qulqulleessi jedhe. Dhugaa waman yuraa'i yuraa'ihi Allaah. Nama waa na argiif dalagu haguma agaree san Rabbi isa harkaa godha jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin keennallee hadiis al-qudsi waan jedhu man amila amalan ashraka macii fiihi taraktuhu wa shirka. Namni hujii tokko dalage ka hujii san keessatti shariika naa godhe, riyaa'ni shirkii fokkattuudha. Riyaa'a fi sum'aan shirkii fokkattuu. Hujii anaaf dalage san keessatti ka shariika naa godhe hujii isaatii fi isallee walumatti qabee lafa kaayaan jedha Rabbi. Bu'a dhabeessa isa godha jechuudha. Rabbi nu haa sattaru. Nafsee tantee waa sadihiin bareechisi. Dhugaa dubbachuudhaan, amala gaarii qabaachuudhaan, sodaa Rabbiitiin. Dhugaa dubbachuun safaa nama namooma qabus si oolcha. Kijibduu tahuun ammoo kadhaaba. Kadhaab. Iyyaakum wal kadhiba fa inna al kadhiba yahdi ila al fujuur wa inna al fujuura yahdi ila an naar. Kijiba irraa baqadhaa, kijibni badiin nama gaya, badiin ibiddaan nama geetti jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Waan salphaa seetanii akka ati shawwade argitee jedhe. Ee shawwadde. Ee shawwadde. Waan isa godhe argitee jedhe. Akkaan isa godhe hoo argitee jedhe. Ana hoo isa waan jedheen argitee jedhe. Goote si argine. Akka itti badde hoo argitee. Akka itti duubeen qullaa si taate hoo argitee. Akka itti jalaan buutee ifaajeen tantee homitti buune hoo argitee. Akka itti konkummaa fi makkalummaan fiixatti si taraa jiru hoo argitee. Akka ilma dhaltetti hara baafatan henne rizqiin barakaa qabdu harka si taa'uun henne hoo argite. Yaa kadhaaba. Shawwadaa jechuun kijiba. Kijiba. Man ghashanaa falaysa minna. Namni nu gowwomseef nu dage ummata kiyyaa miti jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wahaakadha. Kanaaf dhugaa dubbadhu. Dhugaan saffaa nama namooma qabu marcumaa moototaa gubbaa si teessisa. Wal akhlaaq eeydan amala gaariidha. Amala gaarii. Namni yoo amala gaarii qabaate fafa ofii malee ta ambaan argu. Xuubaa liman shagalathu aybuhu an uyuubi nnaas. Jannata jira jedha Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam nama eeybiin isaa eeybii ambaa agaree isa dhooggiteef. Man dakhala fiimaa laa ya'niihi shughila ammaa ya'niihi. Namni waan isan galchine keessa galu dhimma nafseef itti hajamurraa shaagalama jedhan. Dhimma nafseef itti hajamurraa shaagalama jedhan. Namni waan namaa dubbataa oolu waan ofii dubbachuu dhiise. Wanni namni fafa namaa hatantaraa oolu, safaraa oolu. Waan ofiitiif waan akhiraa ofii dubbachuu dhiise. Akhlaaqa gaarii. Akhlaaq. Aadam irraa qabee ilaa nabiyyillaahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habiibana rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam, kulliin anbiyaa'a aqiidaa fi akhlaaqatti wal hin dhabne. Aqiidaa fi akhlaaqatti wal hin dhabne. Akhlaaqaan faarsa Rabbi nabiyyii ofii, amala bareeda. Eessaa dhufa kun? Alatti miti, haadha mana keetii biraa gadi baya, ilmootee biraa gadi baya. Amala gaarii qabaachuuf dhabaa ta'uun kan kee. Wal warac jechuun sodaa Rabbiiti. Sodaa Rabbiiti. Rahmaaniin eeggachuudha sa'a kulli. An ta'lama bi'annaka tahta muraaqabati Illaahi. Tika Rabbii jala jirta, ija Rabbiittu sitti dhaabata kana beekuudha. Waan ati qaayixu Rabbi si dhagayaa beekuu kana. Waan ati itti jirtu si argaa beekuudha kana. Waan ati garatti yaaddu quba si qabaa beekuudha kana ati gartee. An ta'lama bi'anna Allaha yaraak. Bi'anna Allaha eesh? Yaraak. Si arga Rabbi, muraaqabaa isaa jala jirta. Sima nyaachisuun, si'uma obaasuun, sima bobbaasee sima galchuun, si cabsuu dhabuun, dhibee adda addaa sitti gadhiisuu dhabuun dhugaa sitti hin fakkaatin. Innamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi al-absaar. Guyyaa ijji lamaan akka addaan goyde walitti gad hin dachaaneef isaan ol keenne jedha Rabbi. Haala kee beeka Rabbi, yaa akhi. Akka ati itti qiimaa banii Aadam buusaa ooltu magaalaa fi baadiyaa keessatti. Maal abboo, ati ka masjiduma hin jirtu kunoo? Qur'aanuma bira hin jirtu kunoo? Imaamaman godhattu, maaluma si dhibe? Sheekuma haajii siin jedhaan jiranii, maaluma ajaan afaanirraa si deemu? Yaa akhi, Rabbi sodaadhu. Rabbi sodaadhu, jijjiiradhu haasawa kana. Rabbi si haa sattaru. Sodaa Rabbii horadhu, tika Rabbii jala jiraachuu kan kee hin dagatin. Tayyib. Nafsee tantee waa sadihiin tiisi. Bitasliimi lilmawlaa, Rabbii masakamuudhaan. Wattibaa'i ilmustafaa, rasuula Rabbii jala deemuudhaan. Washukri fi sarraa'i waddarraa, bal'innaaf rakkinna keessatti Rabbiin galatoonfachuudhaan nafsee tantee qulqulleessi, tolchi, bareechisi. Bareechisiin, tiisiin isii. Kullii waan tahee keessatti Rabbii masakan. Kullii waan tahee Qur'aanaa fi hadiisaan of tiisi, of fayyisi, of naannigi. Bal'oo fi rakkoo keessatti illee galata Rabbii keetii galchi. Ajaban li amri mu'mini inna amrahu kullahu lahu khayr. Amriin mu'minaa kun na dinqa jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hundi amrii isaatu khayrii ka isaa ta'u. Idhaa asaabatu sarraa shakar. Yoo wanni isa gammachiisu isa tuqu, alhamdulillaahi jedha. Fakaana khayran lahu. Khayrii isaa taate jedha. Wa idhaa asaabatu darraa, yoo hamtuun isa mudattu, sabar, hin obsa. Rabbi irraayyee, nama tokko irraayyee miti. Lafattii miti. Mudannoon na mudatte tuni. Laalessituun tuni bakka salaataa fi sooma, zakaa fi hajjii fi umraan kiyya nagayuu dadhabeen haa nageettuuf Rabbiin kiyya natti gadi dhiise malee nan zollomne. Kai jedha mu'minni. Shukurillaha fi sarraa'i waddarraa. Bal'innaaf rakkinna keessatti illee Rabbiin galatoonfadhu. Wayta inni akkana jedhu sunillee khayrima isaa taate. Wanni mu'mina irratti tahee fi mu'minaa tahe tokko kasaaraan qabdu jedha Rasuulli Rabbii. Alayhi salaatu wassalaam. Tika Rabbii kiyyaa keessanaa jiraadha. Wa baarakallahu fiikum. Jabaadha, of cimsaa. Akka waliin alaabaa nabii kennaa jala dhaabannu. Baarakallahu fiikum.